Egaa gaafii qaba, gaafii gabaabaadha. Duraan dursuudhaan qabsaa'ota keenya waa'ee saba isaatiitiif jedhanii Sagalee ol qabu. Egaa duraan dursuudhaan guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Rabbiin galanna haa ga'u jechaati. Gaafii kiyya dursa. Ta'uu yaa. Egaa carraa kana argachuu kootti baay'ee galatoomaa isiniin jecha. Duraan dursuudhaan obboleeyyan keenya kan mana hidhaa keessatti dararamaa turtanii, har'a ammoo Rabbiin isin baasee fuuldura keenyatti isin agarre, baga Rabbiin isin baase jecha. Gaafiin an qabu tokkoffaa, amma ka biyyi keenya haalli isin keessa jirtu baay'ee sadarkaa nama yaaddessu keessa akka jirtu argeen jira. Anillee torbee 3 dura biyya ture. Gaafa Jawaar gara Firankfurt balali'u an guyyaa tokko dursee as dhufe. Kibba Oromiyaa irraa kaasee seentiraalii Finfinneen keessa qaxxaamuree hanga Shawaa Kaabaa wanni argaa ture baay'ee kan nama gaddisiisuu fi abdii kan nama kutachiisu. An durayyuu gurraacha ture, duuba disxii fakkaadhee gurraachadhee cilee ta'eetiin dhufe. Abdii kutachuurraa kan ka'e jechuudha. Inni guddaa maalidha? Nageenyi baay'ee rakkisaadha. Nageenyi biyya keenyaa baay'ee abdii waan nama kutachiisu. Nageenyi kun karaa inni itti dhufu anini akkamitti akka dhufu hin beeku, garuu odoo nageenyi biyya sanitti deebi'e baay'ee hawwaa. Kan biraa immoo nageenya kana akkamitti fiduun danda'ama? Mootummaan waan kophaa isaa danda'ee fida jedhee abdii irraa hin qaban. Akkamitti akka fiduun danda'amu malli biraa yoo jiraate malee, uummanni wal sodaateera, nagaa waliin gaafatu. Ati nagaa gaafanna eessaa dhufte siin jedha, ollaan nagaa waliin gaafatu, baay'ee rakkisaadha jechuudha. Kan biraa akka kanatti aansee gaafachuu barbaadu, haala hanna Oromiyaa keessa jiru. Hanni Oromiyaa keessa jiru, asii ifaajee guyyaa 31f biyya turee dhufe. Wanna deemeef raawwachuu dadhabee, bakka dhaqutti hundatti horii na gaafatanii, horiin na gaafatan kana keessa birri 1002 wanni urjaallee bee homaa miti, nama gaafatanii waan dadhabbiillee homaa miti. Akkanuma na laalaniituma 50,000n, 100,000n, 200,000 yoo na gaafatan, ifaajee wama tokko odoo hin raawwatini naannee naannee asitti deebi'ee jechuudha. Bulchiinsa magaalaa keessa kan jiran, hanni Oromiyaa keessatti ijaareeru sanuu waan miiliyoona qabaatteef kasirraa fuudhu hin jiru yoo caasaa qabaatte malee. Hanni kun akkamitti saba keenyarraa dhaabbata? Du'aaf ajjeechatti aanee hanni wanni uummanni keenya itti dhumataa jiru, kan itti boohaa jiru baay'ee guddaadha. Kan biraa immoo tokkoffaa hin xumura. Har'umayyoo odoo mootummaan naannoo Oromiyaa waajjira isaa pirezidaantii odoo isinitti kenne, kaafootti odoo kenne, bu'aa buuftan kan jedhu abdiin qabu. Nageenyi hin jiru waan ta'eefi. Isa kanaaf seerri biyya sanii, heerri biyya sanii jijjiiramee waa tokko sochoosuu akka danda'an, akka paartii KFO'tti maal godhaa jirta waa'ee heera jijjiirraa biyya sanii irratti? Wanni guddaan achi jira waan ta'eef. Galatooma. Daqiiqaa lameen keetitti ifitti ol siisi. Ifitti ol siisi sagalee maayikii. Galatooma. Sagalee ol kaasuufis dirqama. Galatoomaan. Gaaffii ani gaafadhu irra caalaatti gaafatamee jira. Garuu amma kanatti aanee obbo Baqqaleenis haa ta'u obbo Jawaar Mohaammed, waa'ee nagaa, waa'ee nageenyaati kan isin dubbattanii. Har'a isin kana isin biraa kana dhaga'uun keenya garuu gizee akkas ta'u kana xinnoo booddeetti namni hoo araara barbaanna an jedhamu kun, nageenya barbaanna jedhamu kun xinnoo maaf booddeetti hafe? Maaliif? Gaaga'ama guddaatu nu ga'ee jira. Yeroo ammaa kana biyyi keenya gaaga'amtee jirti. Darbees immoo warri nutti dhaadatan jiru, akka dhaabbataattis ta'anii akka nama tokkootti isaan faana mootummaarra dabartanii warra dhaabbatoota faana akkamitti nagaa fiduu barbaaddu? Maaliif madarakii kanarratti yookaan immoo asirratti gizee ilaallu isin nagaa dubbattu. Achi baani gizee miidiyaa irratti ilaallu immoo akka isin balaa labsitan, akka isin rakkina dubbattanitti dubbatama. Warra kan akkamitti qabbaneessine biyya keenya keessatti nagaa fiduu barbaadna han jedhudha. Kanaan dubbii fida warra taa'anii ibidda tuqatanidha. Amma rakkina guddaa fidaa gatii jiraniif, akkamitti warri kun, warri public miidiyaa irra jiran kun, isaan faana hojjettanii akkamitti nagaa fiduu dandeessan jedhudha. Galatooma, dhufuu keessanitti gammannee jirra, isiniin kabaja. Sagalee ol kaasuuf yaali. Hello. Ol ol qabi gaa, namatti ol qabaa ta'e ofirraa gadi. Maqaan kiyya Jamiilaa Ajaabdooti. Manfasteen isirraa hin dhufe. Hin dhageeffamu? Ol sagalee. Halo. Gaafii na jalaan balleessi. Assalaamu alaikum jeetiin kara gaafii kiyyaa dabra. Baga Rabbi nagayaan isin baase, baga walaa garree waa hedduu jedhame. Gaafiin tiyya akka obbo Baqqalaan amma emotional keessa nu naqee nu himetti. Sagalee ol fuudhuu yaali. Sagalee ol kaasi. Waan. Waan haa amma dhageeffama. Irra deebi'ee, assalaamu alaikum. Maqaan kiyya Jamiilaa Ajaabdooti. Manfasteen isirraa hin dhufe. Obbo Joharii fi obbo Baqqalaa, baga Rabbi nagayaan isin baase jechaa kara gaafii kiyyaatiin dabra. Obbo Baqqalaan gaaf wanni inni nuu hime hodduu emotional waan nu godhe keessa, hiyyeessii fi haati hiyyeessaa akkasi guddifattee hoguu mootummaan ilmoo isaanii, ilmaan isaanii irraa gattu kana isaan hin beekani. Waan isin nuu himtan kana haala keessa jirtu Oromiyaan isaan itti mul'atu. Nu duulaa jenneeni nutti akka duulanis kana namuu ni beektan, isinis harkaatuma jirtanii. Duula tokko gala faarsan jette Oromoon. Nu duulaa jennee nutti duulaan jenneeni dhumaatii hangan qabne keessa jirra. Nagayni isin barbaaddan, ummanni silaa nagee nu buusuu qabu mootummaa tahee, hawaasni Oromoo nagee maal buusuu danda'e? Kan nu fixaa jiru mootummaadha. Mootummaa kana biitii teenya akka Siiriyaa akka hin taane, Doktor Abiy yoo walitti dhiyaachuu walitti dhiyaattanii akka biitti Siiriyaa hin taane, maa nagee nuun buusne? Inni maa ajjeechaa uummata sabaa sablammoota irraan dhaaba? Itoophiyaan akka fuuldura deemtuuf yoo karoora qabaattan, Doktor Abiy umat deebi'aati isuma magantaa nuu gaafadhaa, hawaasaa miti. Kana akka dhaamsattiin dhaama. Gaafiin xiyyeessa lamadaatis waa'ee Dirree Dhawaati. Dirree Dhawaan hiyyeessi dhiibamee dhiibamee gaara irratti galaa jira dhaloonni biyya sanii. Master planiin achi keessa babal'attee jirti Dirree Dhawaa keessatti. Booda kunoo rakkina nurran fiduuyi. Kanuma, galatooma. Sagalee ol kaasuuf yaali. Ha? So do I have to press or something? Yeah. Or just hold it. Hello, good evening, everyone. First, thank you for the opportunity given to me. Second, congratulations for having this occasion after you gone through prison and a lot of that stuff. And for the supporters as well, congratulations. We have seen wave after wave demonstrations regarding or demanding freeing all Oromo political prisoners. I hope the remaining follows. And my question are two regarding, number one would be, what is your say on the need for a transitional government in Ethiopia? Because the country has a bad reputation when it comes into formation of transitional government. 1991, 1993, there was a transitional government that ended up in conflict between TPLF and ONEG. 2018, 2020, there was also supposed transitional government between TPLF and Prosperity Party. We have seen how it ended. So what's your stay here? The second question is, I don't know what we can name the current peace agreement that's going on. Some say it's a shuttle agreement, some say different, they give it different names. However, both, all the stakeholders in the conflict, they have clear demands that they say they cannot negotiate on those issues. Do you really see a solution here? Or is Ethiopia heading again to another clash after spending some time? Or both parties seems to buy time for another clash? And what is your preparation as a leader of a segment of that country? Thank you. Sagalee ol kaasuuf yaali. Okay. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan durseetiin asitti dhuftaniitiin yaada keenya nurraa fudhatu. Maayikii ol siisuuf yaali. Okay. Hin dhagamu? Ayyee. Galatooma. Gaafiin sinii qabu obbo Jawaarii fi obbo Baqqalee illee. KFO'n Itoophiyaa Democratic Federal taate keessatti Oromoon nagaan dachiif irratti filatameetii wanta jedheetiin jiraannaa jettani. Plan B'n keessan hoo maalidha? Yoo ta'uu dhabaate mootummaan biyya sanii yennaa marayyuu abbaa irreeti. Abbaa irree kana akkamitti achii garagalchuu dandeettan? ABO wajjin hoo underground waliin dalaguudhaaf maal kaayoon keessan? Kabiraa immoo Jawaarii fi gaafii sii qaba. Yennaa marayyuu hogganoonni Amaaraa ka Tigraayitiif ka Oromoo wal ta'aniitiin wanta kana of afoo adeemsisuu qabnaa jetta. Garuu jarri kunniin yennaa marayyuu lafa Oromoo saamuu barbaadanii, qabeenya Oromooti malee nama Oromoon fedhani. Uummata kana wajjin akkamitti honna jenna? Kanaafuu maaliif sabaaf sablammii wajjin, ka akka Sidaamaa, ka akka Somaalee, warra rakkataa akka nu fakkaatu wajjin maaliif dalaguuf yaalii hin godhamne? Uummata yennaa marayyuun nu ajjeesu irratti wanni jenneetiin. Kanumaa, galatoome. Kabiraa komiitiin Naashvil irraa dhufne hedduudha. Oduu carraa nu kennitaniitiin footoo isin wajjin ganeetiin galatooma. Okay, gabaas. Gaaffii inni gaafateera, nama xiqqoo jira. Sagalee ol fuudhu, lachuu waliin qabatu. Ayyee, ulfaadhaa Jawaar Golataa, baay'ee baay'ee gammachuu gammachuu nutti dhagahame akkana jennee ibsachuu hin dandeenyu. Baga achii rabbi isin baasee, baga nagaa wal agarre jedha. Kanatti aansuun gaafii kiyya innuuyyu jedhee jira, garuu wanni an gaafachuu isin gaafachuu barbaadu, mataan keessanii maal amantanii biyya san keessatti amma Oromoo, mootummaan kun mootummaa Oromootii mitii jedhaa jirtanii, achi yoo deebitanii jettan abdiin keessan maalii? Maal abdattanii? Ammoo achi yoo deebitan kuni namichi kuni isinitti deebisaa, maali abdiin keessan ka jedhu gaafiin kiyya kanu. Okay, galatooma. Eenyurraa eegalla? Deebisuu hin dubbisu. Tokko tokko ishee. Nagaa malaata. Maashaallah. Gaaffii kaan keessaati tokko tokko qofan keessaati hamma hin dhagee duwwaa baay'ee isaan dhageenye, naan xiqqoo dulloomeeras, gurri na dabarsiti ta'ee hin beeku, haguma hin dhagee duwwaan keessaa deebisaan. Waa'ee nagaa kaaftaniittu, nagaan akkamittiin dhufaa? Obboleessi koo gara Salaaleerra deemee, maalirra deemee sirriitti argee dhufeera waansa. Isuma nuyi dubbachaa oolleedha, nagaan biyya sana keessa dhibeera. Dhuguma yoo dubbannee fi jinniin seexanni addunyaarra jirtu hundumtuu biyya sanatti waan galte fakkaata amma. Namni nagaa walitti naasa'u, nagaa walitti hin dubbatu, nagaa waliin gaafatu akkuma inni jedhe. Nam hundumtuu sababa barbaada wal loluudhaaf. Rakkoonis jira, beellis jira, waan adda addaa jira mitiire. Namni beela'e wal lola, kana beektu miti. Namni beela'e yoo itti bu'an xiqqooma isee garaa bal'atee akka nama isa quufee danda'ee bira hin darbu. Wal nama lolchisiisa. Jiruu dhumtiyyuu wal nama lolchisiisa. Rakkinni wal nama lolchisiisa. Wal nama jibbisiisa. Gaafa waan nyaatu resourceiin xiqqoo yeroo scarce yeroo ta'u, ishee sana hundumtuu fudhatee nyaachuudhaaf jecha wal lola. Kanaaf biyya sana keessa jibbi guuteera, lolli guuteera, nam hundumtuu nagaa dhabeera, kun waan jirudha. Nuti jalqaba jalqabnee kan nuti dubbachaa jiru mootummaatti dubbachaa jirra. Uummati maal godhaatee uummatatti dubbanna? Biyya sana keessatti akka kana mootummaattis haasa'uu hin dandeenyu, uummatas walitti qabnee haasofsiisuu hin dandeenyu. Yaada keenya kan nuyi dabarsuu dandeenyu karaa kana qofadha. Asitti dhufneeti kan nuti dubbachuu dandeenyu. Amma si dubbachaa jirru kana mootummaan hin dhaga'a. Achitti garuu nun dhaga'u. Kanaatiif uummata kana nagaan dhowwinii, nagaa hin dhowwinaa, rakkoo kana ittuu hin hammeessinaa jennee dhaamsa dhaamuu karaa kana qofa sababii danda'uu fi uummatatti dubbanna nuti. Malee uummataan dhiisaa, mirga keessan hin gaafatinaa. Utuu duutanii callisaa, utuu hidhamtanii callisaa, hin dubbatinaa ittiin jechaa hin jirru nuyi. Nami mirgi isaa dhiibame, nami beela'e, nami qe'ee isaa keessatti dararame qabsaa'uun mirga isaati. Mirga isaa qofa otoo hin taane kun dirqama isaati. Kanaatiif nuyi uummataan hin dubbatin, waan tokko hin godhin jennee miilla isaa, harka isaa hiinee mootummaa jala kaa'uuf miti, kana nuu baraa. Kanaaf qaamoleen hidhatanii wal lolaa jiran jiru. Tokko mootummaadha. Lammaffaa, fakkeenyaatiif, Waraana Bilisummaa Oromooti. Waraana kan Adda Bilisummaa Beenishaangul faas hin jira, qaamolee biroonis hin jiru. TDF immoo jira. Isaan kanaatiin walitti dhukaasu, isin walitti dhukaasuun keessan uummata kana miidhaa jira, taa'aati walitti haasa'aadha kan nuti jennu. Nagaan hin bu'a kan jennus karaa kana qofadha nuti kan nu yaadnu jechuudha. Kana hin fudhatu, hin dhiisuu hin beennu. Garuu turanii turanii hunduma fudhatu. Eega waan hedduun badee booda, qabeenya hedduu eega balleessaniin booda, lubbuu hedduu eega ajjeesaniin booda hunduma taa'u, hunduma dubbatu, kun dirqama. Utuu kana hin ta'in dubbadhaa, haasawaa, uummata hin dararinaa, nagaan karaa kana dhufaa jennee amanna nuyi. Waa'ee malaammaltummaa biyya keessa jirus obboleessi koo kaaseera. Malaammaltummaa jechuun dhuguma akkuma inni jedheedha. Utuu nuyi dubbanneeti tariiti kan keenya hin shakkitu ta'a. Maaliif? Mormituu waan taaneef mootummaa hafuura isaa hammeessuudhaaf waan nuyi dubbanne isinitti fakkaata. Inni garuu waan achitti argee dhufe tokko tokkoon keessan warri biyya sana dhattanii deebitan hin argitu. Warri mootummaa biiroo kamiin yoo dhattanarra akkuma inni jedhe birri 2000, 3 isin hin gaafatanarra, 100,000 fidi, walakkaa miliyoonii fidi, 200,000 fidi, akkanadha kan jedhamu. Silaa daaspooraadha jennaan immoo waan qaamni keessan guutuun doolaarii waan itti fakkaatuu fi harka isaanii bal'isanii jennaan amma waa harka keessanitti hin deeffatan. Kun waan jirudha. Sirna kanaani kan nuni lolaa jirru. Lolli kun waan tokko duwwaa balleessa miti. Qaala'insi jireenyaa kun wanta tokko duwwaa balleessa miti. Guutummaadhuma sistamicha, guutummaadhuma biyyicha diigaa jira. Waraanni kun biyyicha diigaa jira akkuma inni jirutti. Sirnichi akka diigamu, sirnichi akka jijjiiramu nus fedha keenyadha. Kanaan dura akkuma dubbachaa turre, biyyi sun garuu biyyi biyyadha jennee amanna nuti. Biyya sana keessatti sirna jijjiiruudha kan nu barbaachisu jenneeti kan nuti amannu. Kanaaf malaammaltummaan maaliin bada yoo jedhame, sirni sun bade malee malaammaltummaa namni balleessuu danda'u hin jiru. Yoo sirni sun jijjiirame malee jechuudha. Waa'ee miidiyaa fa'aa immoo wanni tokko tokko ka'ee jira. Namoonni qabsoon nuti itti geggeessaa jirru tokko mootummaa wajjiniin, lammata kan Oromoo irratti duulan jiru, yeroo hundumaa ololaan, propagaandaadhaan halkaniif guyyaa jibba saba kanaa irratti xiyyeeffatanii kan hojjetan jiru. Nuti fakkeenyaatiif amma mootummaa hin mormina, mootummaa garuu nama mootummaa irra jiru hin arrabsinu. Amma muummicha ministeeraa nuyi akkuma muummee ministeeraatti ilaalla. Hin arrabsinu, hin salphifnu, maqaa isaas akkaataa hamaadhaan hin kaafnu. Maaliif? Mootummaadha. Sirna nuti kan nuti ilaallu. Nuyi nama abaaruudhaan, nama yakkuudhaan, nama jibbuudhaan wanti dhufu tokko jira jennee hin ilaallu. Nama tokko akkuma nama tokkootti ilaalla. Ulfinallee hin kenninaaf. Mormii keenya immoo fuulaa fuulatti dhiyeessina. Sirni kun sirrii miti. Adeemsi keessan sirrii miti. Uummata kana miidhaa jira. Kanaaf irraa deebi'aa. Yoo diddan immoo qabsoo isin irratti geggeessine isin galagalchina kan jedhudha kan nuyi dabarsuu barbaadu. Malee nama arrabsuu, nama abaaruu, nama salphisuutti hin amannu. Miidiyaa tokko tokko yoo ilaaltan garuu tokko tokko nama maqaa waamanii abaaru. Muummee ministeeraatii jalqabee ministeerota jiranis, aktiivistoota jiranis, namoota siyaasaa jiranis, nuunis, warra paartii hoogganuunis hunduma kan abaaraa deeman jiru. Kan biyya sana walitti naqanii wal nyaachisaa jiran, kan jeeqsisaa jiran iyyuu miidiyaa biyya kana keessa jiranidha. Miidiyaan kun mainstream miidiyaa ta'uu danda'a, social media ta'uu danda'a. Karaa hundumaatiin amma Feesbuukii kana yeroo tokko tokko banuuma isaa, Feesbuukii banuun hin sodaattanii? Maaliif? Wanni isin irraa argitan waan gaariin tokko keessa hin jiru. Nama wal abaaru, nama hammeenya isa biraa qofa barreessu, nama jibba qofa lallabu, waan akkasii argitu malee waan nama jabeessu tokko keessatti hin argitan. Nama sodaachisa. Kanaaf nuti warra miidiyaa wajjin qabsoo qabna, warra mootummaa wajjin qabsoo qabna, hattoota wajjin qabsoo qabna. Kana hundumaa keessa teenyee yoo galtan hin hidhamtanii, maal amantanii biyyatti galtu, maaloodhaan nun jedhu. Akkam goonaree? Dhiisnee taa'uun hin danda'amu. Namoonni wareegamuu turreera, namoonni gatii kaffaluu turreera. Bilisummaan akka kanaan dhufa, mirgi akka kanaan dhufa, seerri akka kanaan kabajama jenneeti kan nuti abdannu. Kanaaf waa'ee nama qabsaa'oo sin rakkatinaasin, namoonni waan dandeessaniin bira dhaabbattu malee, sababii biyya sana keessa rakkoon jiruuf, sababii sirni nama sodaachisu tokko jiruuf, hundumtuu baqatee qabsoo irraatii deebi'a jechuun jechuurra, jabaadhu, sinii wajjiniin jirra, waan gootan hundumaa isin bira dhaabbannaa jechuutu nama jajjabeessuutu irra gaariidha nutti fakkaata. Hariiroon keessan gabaabaadhumatti akkan qabadhetti, Adda Bilisummaa Oromoo wajjiniin, dhaabbilee biroo wajjiniin akkamitti hojjettu, sabaaf sablammii biroo wajjiniin akkamittiin hojjettu isa jedhu. Nuyi akkuma yeroo meeqa irra deddeebinee kaafne, sirni federaalawaan dimokiraatawaan biyya sana keessatti akka ijaaramu barbaanna. Sirni seenaan Guraagees, seenaan Oromoos, seenaan Amaaraas, seenaan Tigrees, seenaan saba biroos keessa jiru akka jiraatu barbaanna. Aadaan saba hundumaa keessatti akka calaqqisu barbaanna. Namni hundumtuu akka naannoo isaatiitti ofii isaatiin of bulchee, biyya tokko immoo walqixxummaadhaan keessatti qooda fudhatee, biyya guddoo tokko immoo ijaaree akka inni keessa jiraatu barbaanna. Walqixxummaa sabaaf sablammiiwwanii barbaanna. Kanaaf dhaabbilee bifa kanaan ijaaramanii hojjetan hundumaa wajjiniin hojjenna nuti. Kan mootummaa kana ittiin mormaa jirruuf iyyuu, biyyattii sana biyya aadaa tokko, biyya afaan tokko, biyya nyaata tokko, biyya sirba tokko, biyya uffata tokko, biyya amantaa tokko fakkeessuudhaaf yaalii yaalamutu hin ta'u. Kun sirna siyaasaa qofa iyyuu hin taane, sirnuma uumamaatiin iyyuu alaa jennee jala dhaabbachaa jirra. Akkuma jirru kanatti miidhagna. Amantii qabnuun yoo nagaadhaan wajjiniin jiraachuu yoo dandeenye, bifa amma qabnuun, kaan magaala, kaan diimaadha, kaan gurraacha, kaan dheeraa, kaan gabaabaadha, garuu akkasitti yeroo ilaalamnu immoo miidhagna. Biyyas akkuma kanatti ijaarrannaa kan jedhu amantii qabna nuyi. Kanaatiif dhaabbilee kanaa wajjiniin hojjetan ka biroo wajjiniin iyyuu hin hojjenna. Adda Bilisummaa Oromoo wajjiniin immoo hariiroo addaa qabna. Maaliif? Saba tokko bakka buunee jirra. Saba tokkoof dhaabbachaa jirra. Dhaabbilee Oromoo hunduma isaanii wajjinii walitti bu'uu hin barbaannu nuyi. Kaayyoon keenya, galmi keenya mirga saba keenyaa kabachiifachuudha. Sababii ta'eef dura dhaabbachuus hin barbaannu. Karaan jirus tokko qofadha jennee hin yaannu. Karaa keenya qofatu baasaa, karaa biraan hin jiru jennees hin yaannu nuti. Kaleessa bakka tokkotti akkuma fakkeenya fudhadhe, karaa bakka tokko galma kana ga'uudhaaf yoo kaatani, karaa tokko qofa miti kan jiru. Karaa biraa cufaa yoo ta'e, karaa biraa immoo naannoftanii dhuftu. Inni sunis cufaa yoo ta'e, karaa biraa immoo naannoftanii dhuftu. As ga'uudha wanti barbaachisu. Isa tokkotti yeroo dheeraa fudhachuu danda'a, isa tokkotti yeroo gabaabaa fudhachuu danda'a. Garuu as ga'uudha kan nuti barbaadnu. Nuti galmi keenya maa inni? Mirga saba keenyaa kabachiisuudha. Kanaatiif mirga saba biroos tuquu hin barbaannu, mirgi keenyas akka tuqamu hin barbaannu. Karaan jiru immoo tokkicha qofas jennee hin yaannu. Dhaabbilee Oromoo wajjin isa ta'u, dhaabbilee biroo wajjiniin hariiroo gaarii qabna, hariiroo nagaa qabna. Dhaaba biraa irrattis hin duullu, duras hin dhaabbannu. Maa kana gootanis hin jennu, yoo dandeenye hin deeggarra. Yoo dadhabne immoo hojii keenya qofa irratti fuulleffanna. Waan nu ilaalu irratti wajjin hojjenna. Waan nu ilaalle irratti immoo garaagarummaa keenya akka qabanneen itti fufna. Kanaatiif Akkuma isin kanaan dura quba qabdan, dhaabbilee dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo wajjiniin filannoo duras taanaan ammas hariiroo gaarii qabna. Wal dura dhaabbannee hin beennu. Waan saba keenyaatti kan nuyi haasofnu, wal gargaarra, wal tumsina. Kanaan ala gaaffilee biroon yoo jiraatan, tariitii yoo Jawaaritti dabalees ni deebisuu danda'a. Gara kootiin garuu waan obboleessi koon sila jedhe baay'een naan hubatamne naafi Jawaariif yoo hubatameera ta'e, Ingiliffas baay'ee hin danda'u waan ta'eef inni isinii deebisa. Dhiifama nu godhaati, sagaleen hin dhagahamu ture. Bakka biraattis warri qophii akkanaa qopheessitan sound system irratti irratti hojjettan, nullee waa dhaggeeffannee hedduu nama jeeqa. Kanaaf gaafilee baay'een dhageenye, haguma dhageenye qofa walumatti himaa walitti bobbocaati kan jechuma tokkoo fi lamarraa buufataa turre. Ka obboleessi kee kabe Oromiyaa keessa deeme, namni biyya san keessa deeme waan nuti waa'ee waan nuuf hin galaaf. Nama fagoo jirutu sirriitti hin galleef. Warri biyya dhayitan, tokkoffaa Finfinnee qofa bashannantanii hin deebin, Arab biyya dhaati. Mee qe'ee teessan dhaqaa. Gara Wallaggaa kana achi deemaa, yoo gara fagoollee deemuu dadhabdan, Naqamte mafaa gayaas deebi'ame. Garumaan bookanallee achi dhaqaame. Asiin gara Gujii kana gadi deema, gara Arsii Lixaa kana gadi deema, gara Salaalee kana ol bayaa. Hoggas maaliif akka wayi waan hoggas isinii gara akka gurbaa kanaa galetti. Maaliif akka wayi waannu, maaliif waa meeqa obsinee, waa meeqa waan nurras ga'e, waan nama kaan irras ga'e hunda obsinee, waa'ee nagayaa wanni ciniinnannee ummata dura dhaabbannuuf isiniif gala. Namni maaliif akka lolus nuuf gala. Dallansuun keessan, godaannisni keessan waggaa 2n dabre kana waan namni keenya keessa dabre ni beeyna. Garri itti deemnu garuu ka waggaa 2n kanaa dacha dacha hama jennee yaaddanna jechuudha. Kanaaf waggaa biyya galtan bashannantiniituma isin deebina. Finfinnamaaf, Adaamaaf, Dirree Dhawaa dhayxanii deebinaan odoo dhaquu baattan isinii wayya. Go see what our people are going through. Never seenaa kana biyya sanii keessatti, seenaa biyya sanii keessatti akka ammaa kana dhabiinsi nageenyaa takka uumamee hin beeku. Zamana kan shibbiri illee hin taane jiraachuu, yeroo bara san jiraachuu baadhullee dubbiseetiin jira. Haalli amma jiru haala akkaan hamaati. Waa'ee nageenyaa wanni lallabnuuf, wanni dubbannuuf siyaasa biraa wallaalletii miti. Maaltu nuun ga'e jennellee dhiifnee laaluu dandeenya. Garuu haalli uummanni keenya keessa jiru baay'ee waan nu gaddisiisuufi. Ka mootummaan kophaa isaatti nagaa fiduu hin danda'u kati jette, mootummaan mataa isaatiinuu nagaa hin qabu bar. Wanni namni galaafii hin jirre, mootummaan ofiifuu nagaa hin qabu. Mootummaa tokko miti ka jiru. Walii jidduuttuu nagaa hin qaban. Dhumaatii godhamaa jiru kana maddi isaa tokko wal dhibdee, contradiction mootummaa keessa jirudha. Waggaa 4 dura Profeesar Mararaa irraa gaa beektu. Wanti Abiy Ahmeditti ulfaatu guddaan Ihaadeeguma wal taasisee deemuu natti fakkaataa jee ture. Lolli Tigraayii fi mootummaa federaalaa jidduutti godhame wal dhibdee Ihaadeg keessatti paartii biyya bulchaa turan jidduutti godhameeni. Ammallee walitti gaarreeffannaan Amaaraaf Oromoo jidduutti godhamullee primarily wal dhibdee Biltsiginnaa Amaaraatii fi Oromoo jidduu jiruuni. Wal dhibdeen bakkoota adda addaatti agartan kun, ka Affaar fi Soomalee jidduu jirus, maddi isaa paartii biyya bulchu. Paartiin biyya bulchu ufiifuu wal jidduutti nagaa hin qabu. Adada lolli kun hammaatun, adada lolli kun hammaatun, contradictioniin, wal dhibdeen mootummaa keessa jirus hammaataa hammaataa deema. Kanaaf bar anarchy hamaa keessa seennaa, waan Liibiyaa, waan Siiriyaa ta'an hoggaa jennu isin sodaachisuudhaaf yoo immoo yaada kana isin gurguruudhaaf miti. Akkuma bakka irreef sheeyxanni bakka hundarraa wal guuret, kun paartii biyya bulchuu keessa jira, kun qe'ee keessa faca'ee jira. Kanaaf mootummaan kophaa isaatti nagaa ni buusa jennee hin yaannu. Garuu mootummaan shoora guddaa taphachuu qaba. Mootummaan biyyaafis dhiisi, mataa ofiitiifuu akka mootummaatti, paartii biyya bulchu, akka paartii biyya bulchutti dhodho'iinsa hamaa keessa seenaa waan jiruuf, biyyas ofis ummatas baraarsuu yoo ka barbaadu taate, karaan lolaa kun mutually kasaaraa malee namni irraa fayyadamu akka hin jirre amanee fudhatuu danda'uu qaba jennee wanni dubbannuuf kanarraa jechuudha. Kanaaf nullee gahee qabna jennee amanna. Fakkeenyaaf, nuyi paartii lola keessa jiruu miti. We are not warring parties. Lola gaafa Tigraay wajjin eegaluu deemanis hin mormine. Ammallee lola dhiisaa jenna. Shoora qabna jennee yaadna. Shoorri keenya dhageettii qabnuun, caasaa qabnuun, qaamota hunda irratti dhiibbaa goonee gara nagayaatti akka dhufanii deeman gochuu qabna. Kanaaf mootummaan mataa isaatiitti hin danda'u. Garuu tarkaanfii guddaa mootummaan fudhachuu danda'a. Mootummaan gama nagayaatti yoo dhufu taate, gamaa gamanaa guuza baanee biyya nagaa deebisuu dandeenya jennee abdanna. Kahannaa ati kaafte, Ethiopian state is now a consumer state. Developmental state miti. At least zamana Mallassan waa developing gooti, dinagdeen guddifti, haga feetellee yoo kan nyaatu taate. Amma dinagdeen guddataa hin jiru. Dinagdeen lolatti hin baha. Dinagdeen alaa gargaarsi dhufu hin jiru. Daldalli biyya keessaa lafa nyaachuutti deemu. Lammaffaa, qaalomminni jireenyaa amma bar irra laaluun illee ulfaata. Hojjetaa mootummaa gubboo isin gaafatu kana irra laaluun ulfaata. Mindaan isaa 2000, kiraan 4000, akkami haa jiraatu? Akkami haa jiraatu? Poolisa kana irratti amma mallaqa hoggaa isin gaafatu hangarana nyaatan. Maaliifi? Mindaan isaa 2400, kiraa kifilii takkii saniin argachuu hin danda'u. Lolli kun eegallaa itti fufnaan diinagdeen kufaa deema. Diinagdeen kufaa deemnaan corruptioniin hammaataa deema. Corruptioniin hammaataa deemnaan immoo rakkoo uuma. Oromiyaa keessa waan jiru tokko isinitti hima amma. Maal ta'a isiniif fakkaate? Bajanni securitytii fi bajanni developmentii jira. Bakka rakkoon nageenyaa jirutti, bakka sochiin waraanaa jirutti, bajata diinagdeetirraa, bajata misoomaatirraa murtee nageenyaaf oolchuu dandeessa. Bajanni misoomaa baasii galii risiitiidhaan goota. Biyyoota misoomaa, fakkeenya karaa tolchuudhaaf, mana barnootaa ijaarsisuudhaaf, waan adda addaatiif nagaheedhaan goota. Rakkoo nageenyaa bakka jirutti immoo maallaqni securitydhaaf bahu dhoksaan basaasaafis, maaliifis, maaliifis, maaliifis waan kennamuuf nagaheen hin gaafatamu. Mootummaan bajata security dabalaa dabalaa yeroo deemutti, kanuma misoomaatirraa fudhaa jedhaan uummataan, warra bulchitoota aanaa kanaan, itti gaafatamtoota nageenyaatiin, itti gaafatamummaa security kanaan. Kanaaf maal godhuu eegalan beektaa? Bulchitoonni aanaa naannoo ofiititti waraana ofii uumuu eegalan. Nu birallee shiftaan hin jira, nu birallee shaneen hin jira, nu birallee kakana jeequ hin jira jedhanii uummatu eegalan. Ijoollee mannaaraa guuraniit hidhachiisanii bosona galchu. Bajata misoomaa achi achi gorsaniit irraa qoncoraniit gaaf kaan ijoollee ofii bosonatti ergan isaan qabanii galchu. Rakkoon security kun hammaataa hammaataa hoggaa deeme, rakkoon lolaa kun hammaataa hoggaa deeme, breakdown argaa jirra, anarchy argaa jirra bar. The state is so weak, control gochuu dadhabaa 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 deemaa jirti jechuudha. Ka warra kaan, warra dubbii tana arguu didee saba keenya irratti illee, ummata biraa irratti illee duulu akkamiin qabbaneessan yoo jaani, tokkoffaa, dubbataa salphisuun jalaa callisu, jalaa qabuu diduudha, akka isaanitti baala goomuu dhabuudha. Kaayyoo saba guddaa qabna, kaayyoo ummata guddaa qabna, dhugaa qabna. Sirna irratti malee saba biraa irratti hin qabsoofnu. Baalageen tokko ka'ee saba keenya arrabseef, nummoo saba inni keessaa ba'ee sana arrabsuu, xiqqeessuu, lola irratti labsuu hin barbaachisu, tokko kana. Lammaffaa, suduudan sabuma isaanitti illee, saba biraatti illee haasayaa jirra. Rakkoon ibiddi kuni nu hunda balleessa, wal balleessuuf deemna. Saboonni hundumtuu baalagee isaanii hidhachuu qaban biyya sanitti. Sabni hunduu baalagee isaa hidhachuu baannaan rakkoodha. Warra jibba afarsu, warra ummata walitti kakaasu, saboonni of keessaa qabu, isinilleen Oromolleen of keessaa qabu qaba. Baalageen tokko Oromoo bakka Oromoo fakkaate afaan keenya dubbatee saba biraa irratti jibba, lola, duula hoggaa kalabsu taate Bakka nun buutu jechuu ni danda'uudha qabdan. Tun tapha miti jarana. Namni biyya san dhaqeen arga dhoo'uuf ka'ee jira biyyi sun. Kanaaf hamma danda'ametti bira dhaabatanii dhoorguu barbaachisa. I did not hear the question very well, but I think you asked me about the failed transitions as well as about negotiations. We end up in this mess because the transitions have been hijacked. In 1974, it was hijacked by the military. In 1991, it was hijacked by the TPLF. Now it has been hijacked by the Bilxiginnaa group. We are in this mess because the transition has been hijacked by individuals and groups who are so short-sighted. They focused on short-term, temporary power politics instead of creating a sustainable system. A sustainable system that would bring the various groups to the table, that would help develop a new social contract. And I think you are right that these failures, when they are compounded, they have created a very complex conflict that will be extremely difficult to solve. Even if we stop the civil wars today, it will take us a decade or more to find acceptable political solution. One. Second, just in the last 2, 3 years, the civil war has put the country's economy probably 20, 30 years back. It's going to cost us billions of dollars. Billions of dollars in the form of aid, in the form of loan, to bring back the economy to where it was 2, 3 years ago. Rebuilding Tigray, rebuilding Amhara, Afar, rebuilding Oromia is going to cost a lot. But for us to start to rebuild, the first thing is we need to go to a ceasefire, we need to negotiate, then we have to start rebuilding the country, reconciling the society. Because there's no point in starting reconstruction. The government now talks about reconstructing and rebuilding Afar and Amhara and Oromia. No, it's not going to work. What is the point of rebuilding today if you are going to destroy it tomorrow? To me, we need to go to the root cause. And we are telling openly the donor communities, we are saying, don't put your money into the fire. There is no point in giving money to a government that is bent on waging civil war. As far as negotiations are concerned, are the warring parties presenting contradictory demands? Yes. But I think they have to be prepared to compromise. Without compromise, we cannot move forward. The Tigrayan leadership, the Bilxiginnaa leadership, the Amhara leadership, the Oromo leadership, the Somali leadership need to prepare themselves that solution will come only if we compromise. There will be no solution where one become absolute winner and the other absolute loser. We have to find a compromise that we can live together. That's all I can say because that's what I hear from you. Waliigalatti wannuma amma jee kana irra deebi'a. Biyya san keessatti rakkoo kana keessaa bahuudhaaf bal'ina rakkoo kanaa hubachuu qaba namni keenya. Keessattuu isin warri biyya alaa jirtan. Tapha miti, wanni biyya sanitti deemaa jiru tapha miti, ta durii miti. Karri biyyi sun itti deemaa jirtu booda ni sheenoytan. Ibidda irratti banzila hin rabina. Ta durii miti. Mootummaanis ta durii miti, ta durii akka duritti dhiibanii waa taatu miti. Amma wanti biyya san keessa jiru reefu akkuma gurbaan jetti mootummaan kophaa isaatitti hiikuu waan danda'u miti. Isaan illee ni kijiban, if kijiban. Akkanumaan if jajan malee biyya harkaan qaban. Kanaaf namuu namni biyya san keessa jiru, lammiileen biyya sanii, gartuuleen biyya sanii gadi dhaabatanii balaa itti deemu jirru, ibidda itti deemu jiru kanarraa biyya baraarsuudhaaf yoo carraa kennan irra wayya jennee abdanna. Haga dandeenyu itti himna. Akka kaleessatti yoo nu dhaga'uu baatan boru sheena'uu hin barbaannu. Kanaaf ija keessan dura dhaabbannee isinitti himna. Nuu gala bar. Aariin keessan, xiiqiin keessan, wanni waggaa lamaan dabre kana taane keessattuu namuma keenyaan waan nama gubaati. Gubanne jennee yoo itti deemne immoo daran gubanna, daran miidhamna, daran wal miina, daran wal cabsina jenneeti kana haasayaa jirra. Warri Atlaantaa gaa hedduu galatooma. Gara fuuldurallee egaa walumatti deddeebinee mari'annaa. Ulfaadhaa, nagaan nu bula. Let's go. Hayyee, galatooma obbo Jawaar, obbo Baqqalaa, hedduu hedduu nu galatooma. Amma osoo hin xumurin dura namoota as keessa jiran keessummaa qabnaa recognize godhuu barbaanna. ልብ ያለው ልብ ይበል jechuu eenyu dhagaye? ልብ ያለው ልብ ይበል dhageessanii keessummaa tokkotu jira. ሳዲቅ እንኳን መጣህ። እናመሰግናለን፣ እናመሰግናለን። Gaaffii keenya fixnee jirra, keessummoonni keenya bobba'aa jiranii tasgabbaawaatiin.